bilbiltan as gubbarraan isinii kaayu seenaa gattuqaa argoodhaa aari isiniif hin deebisaa bilbilaa yaada kannadha rakkoo dubbanne furmaata maaliif sodaata namni sheekootiin maa sodaata qeesonni maa sodaata furmaata lafa kaayu maal yoo maal goone furmaanna ijoollee tanaaf dhufeetuma ijoollee Suudii jedhuma bu'a feesbuukarra ijoollee Suudii maal ta'uu qaba mootummaa kanaa wajjin yoo mootummaa kanarratti maal goone dhiibbaa akkamii yoo goone ijoolleen tun hidharraa bahan kanaaf di hojjechuu qabna hundi dhufee afaanuma tuulee as gubbarraa iyyee yoo deebe faayidaa hin qabu namni ni du'a namni numa iyye namni ni du'a mootummaa si dhageessutti iyyita rabbitti aanee furmaata rabbiin sababsadhaa jedhe mee maalime kanarratti yaada kannadhaa yoo hiriira alaatti bahu yoo biyya keessaa biyyeessa bahu sheekni tokko yookaan majlisni yookaan qeesiin tokko gadi bahee waa ijoollee biyya arabaa kana yookaan miidiyaan tokko gadi bahee hin dubbatu. Raabot miskool gootee okay abbuusiif hin bilbilaati. Namu yoo yaadan kannanne maali as gubbaa olo okay tifufi amma line irraan jira sagalee ol kaasi waan furmaata waan jettu rakkoo miti furmaata rakkoo abiyyiin ni beeka ustaadooniin qeesiin ni beeka miidiyaan ni beekti addunyaan ni beekti furmaanni maali furmaata raasoy wallahi furmaata kana gaanuti hawaasuma biyya teenyaan nutti usu jira halo eti fufi dhagee jirani akkasitti amma ijoolleen teenya rakkoo hamtuu keessa jirti amma baatii jaha guutuu oowwaan uffata dhabaan dhiqata dhabaan balaaxaarra galaa turan baatii jaha guutuu jechuudha. Amma qabbantii baatii jahaffaa itti seenuudhaaf ijoollee yaada hamaa keessa galtee jirti. Maaliif taanaan oowwinuu qaama isaanii irra maxxanee jira yookaan qabbantii itti dhuftee kan nuffigee lubbuun hin dhaqqabu hawaasni keenya maalirra jira yaada jirti ijoollee. Wallahi la ajiib namni nan beeku obboleessi kiyyaa akka mataa kiyyaa yoon dubbadde obboleessi haati kiyya dhaltee baatii sagal guutuu mana san keessa jira. Har'aan kana mataan isaan dalagu wallahi ichi keessatti maaliif rakkina isaan irra deemu jiru dhagoo jirta dhaga'uutiin jiraatti fuufi rakkina isaan irra deemu jiru namni mataan isaa dalaguu dhabee jira ammoo obboleessi kiyya qaamni kiyya fayyaan qabu ichi keessa mataan isaa fayyaan qabu wallahi laatiin sanuma taatee isaanii har'a uffata qaama isaanii dhabam nyaata isaanii gayaa dhabaa furmaata tokko dhabaniif qabbantitti dhufu jirti qabbana saniif ijoollee wallahi taqalaallaan mana guutuu maraatu jirti mee obboleettii tiyya gaafiin ani si gaafachaa jiru naa deebisaan jirtu gaafiin bar rakkoo mana hidhaa ijoolleen maraattee dhumtee dubartiin balaata irratti dhalaa jirti marreedhaa anaaf ati miti faranjiinu addunyaa UN nu qoba qabdi hin soban maali furmaanni ijoolleen tu yoo maal godhame mana hidharraa bahan kana barbaanname kana yaada kana tekkootiinis asuma iyyiteekkutti maalime furmaanni isaa yoo maal ta'e yoo uummanni addunyaa uummata kanaaf maal ta'e ijoolleen tu ni kamti mee kanarratti naa xiyyeeffadhu kanarra wanneen xiyyeeffadhu ulamaa'ee gurguddoodha qabna ustaaza gurguddoodha qabna hawaasa keenya bal'aadha qabna namni guyyaa tokko ijoollee mana hidhaa akka cinqamu jirtu sana guyyaa tokko if qabee gabbahee dubbatee siin jiru namni iddoo takka nuu qabee gad taa'ee nuuf wal mari'atee siin jiru mootummaa saniin namni dhaqee mari'ateeni rakkoon ijoollee tanarra ga'u jirti furmaanni isaanii maaliif dhabame je'ee namni mootummaa san guyyaa tokko gaafate hin jiru. Itti fufi. Ummatuma keenyaan nutti usu jira. Wallahi waa takka dubbachuun rakkoo isaa jiru.
amma hin booyiniiti yaada kee fixadhu furmaanni mee maalii hanqanuma baqa kam nama biraatiif isinii reen kanna hin booyini Furmaata isaan kun ulamaa gurguddoo beekamtuu bakka takka nu dhaabbachuu jirtu qabna. Isaan kun maaliif ol bahanii mootummaa tanaan mari'atanii waan jiru san maaliif takka maallaqa taatus nuu kana maaliif bakka takka dhaabbatanii maallaqa taatus nu gaafatanii mootummaa saniifis gargaarsa ta'anii mootummaan illee dadhabaa ta'e gargaarsa tahanii maaliif ijoollee tan akka galan nuun goone isaan. Kan okay galatoomi dhageessanii sheer godhaa addunyaa waliin gahaa iyyuun qofaa faayidaa hin qabu as gubbarraa guyyaa majalisa tokko dhaabbatu guyyaa majalisni tokko dhaabbatu takkitti isaan laayifii seenanii nu waraabanii nuti asitti akka qaree wal jaarreeti qashi qabdu wal goonee qaree teenya keessaa hafe jechuu santoonne walitti qabnee maallaqa isaanii gadaruu nuti arra rakkoo lubbuudha isin tun dhimma siyaasaan laallattu dhimma lubbuu namaati dhimma lubbuu tana hawaasni keenya bal'aa qabna maaliif nu laalanii isaan okay rakkoo mootummaa jajjaju jiruuf kana mootummaa tan dhaqanii maaliif hin gaafanne gaafatanii jalaati deema mootummaan sun taana barbaanna baqa galatoomii nama biraatti fi niiree kanna gaafatanii mootummaa tan dhaqanii gaafatanii yoo mootummaan sun jalaati de akkanaa obboleeyyan keenya deeyne dhabne rabbuma isinii kadhanna jaanii kas tokko rammaa nu qurre nuti guyyaa rakkoo isaanii bira dhaabbachaa turre har'a isaan maaliif rakkoo lubbuu tana nu laalu jiran tattaanii namu farshaayii fi oowwaa irra ol seenee ulfii fi oowwutuu banatee rafuu jira ijoolleen teenya nyaata dhabdee waa takka waan isaan dhabe namuu ni beeka rakkina ijoollee teenya kana namuu osoo harkee cayyee mana ibii tattaa'u jira jechuudha. okay baay'ee galatoomi nama biraatis yaada kannin okay linkii kana tuqaa argoda isiniifin deebisaa adii gaggabaabsaa hanqa dandeessanitti namayyuu yaada kannadha furmaata rakkoo barbaannu rakkoo hin dandeenye bakka rakkoo wanni jaamu nurraa dhiisa furmaanni maaliidha bakka furmaata irratti xiyyeeffannaa hiriira ba'u maaliif lubbuun taane lubbuun teenya hanqa wareegamtuu irratti hojjechuu qabna sanii achi as gubbarraa dhuftee maarree teessee zikrii bantee asii iyyuu faayidaan qabu nurraa dhiisaa kana dhaabi bakka dhaaba waan akkasii okay nama shanii ergatee nama shaniin dhaafis deebiseetiin jira bilbiluu ni dandeessa warri amma aada ergitan namni amma aada ergitan bilbiluu ni dandeessan isinii deebiseetiin jira jechuudha bilbila yaada kannadha messenjera as gubbaa linkii isinii kaayee warra linkiidhaan gaxxuutanii aad gaafattan isiniif deebiseetiin jira warri aadi qabdan bilbila wanta jaa furmaata qofaaf abo balayyan kiyya isiniif hin galu sammuun teessan hin daleedu abu ali saara linkii as gubbaa isinii kaayatiin jira linkii san gattuqa yoo aadiin qabaanne aada erga aadi isiniif hin deebisa messenjera bilbila isin jiru jiraaba yoo firendii kiyya taate bilbili messenjeraan
messenger Ahmed Abubakar Khanan yoo linkii asirra kaayame linkii gattuqe gidee san Facebook akhi ati artuki ana asisi deebisa ni bilbilta rakkoon hin jiru Sara loof dhufte Abu dhufte okay hayama bilbila seenaati amma seeni bilbil kara gabaabaa isini godhe okay Sara loof hello وعليكم السلام اوكي اتفقوا في هذاك سغالي الفودي قبلتي يا وجه تنجنا جرتا سغالي الفودي لا أنا دقيقة امني دقيقة بالبل أنا رفقات اللولين كان ما ربطا اللولين اي اسويغا ni asa abari ma jarjarture ni asa jolle Saudi Arabia arra dubbatu jirtame ijoollee Saudi Arabia irraa wanni akka nama tokkotti akka inni Saudi Arabia jiraatutti mungkin har'a narragaa bor narragaa akka nama eeggantu tokkotti wanni jedhamu waa'ee alaabaa sanadoo ofirraa dhiisanii waa'ee manadhaa keessatti wal loluu wal arrabsuu wal tumuu sanadoo ofirraa dhiisanii waan san xiqqishuu baay'ee tokkoon fadhee beeytee akka kiyyatti jechuudha. Akkanattuu mootummaa dhabneetiin jirra ammallee qabaan jechuudha jiraa beeku. اتفقوا Indagama. Ammallee qabaan ittuma jira cabsalleen ittuma jira qani maayyuu kalimataan haa'u ijoollee an beeku niin qaban ijoollee an beeku jechuudha qabaan ittuma jira isin maneedhaatitti ol guuramtanii achitti ol guuramtanii wal tumtanii gaafa jettan namni gara sanitti deebi'a akkuma girrisaa jedhanii gara sanitti isin harkaa hin deebine waan akkasiisan bilis godhuu dhiisaa wantumuu dhiisaa namni amma isinii sagalee isinii tulu namni hedduu sheekonni illee ka sheekotatti hunduu namni sagalee isinii ta'ullee yoo gara san arge yaada isaa gara sanitti deebitan waan akkasiisan bilis godhuu dhiisaa namni isinii haa sagalee ta'uu nullee haga humna keetti sagalee isiidhaan yoo immoo maallaqallee ka gargaaramee namni kun immoo diinagdeen biyya diinaa waan kufee jiruuf diinagdeelleen barbaadame kara nama jiruutti akkanuma liinkiin nu ergitee kara jiruutti itti deemu wayyaa jedha akka yaada kiyyaatti qarqaaruun dirqama kennaa dirqama oromummaa dirqama namummallee bahuu qabaan jedha akka kiyyaatti. Okay, gabaabsi nama hedduutiitu si booda seenuu barbaada waan tokkoon si gaafadha wani si gaafadhu gabaabsi daqiiqaa takka keessatti ammaas wani ani ajandaan ani haasawaa jiru sirriidha ajandarraa baatu sirruma jirta furmaanni maalidha furmaata mee furmaata kaayame furmaata okay furmaanni ani akka kiyyatti wanni jedhu furmaanni maal beeta furmaanni gurubbii ijaarree diinagdeedhaan erga biyya keenya kufe erga diinagdeedhaan tikeetti nama fakkeenyaaf nan ufin galuu tikeettiin hin jiru jedhamee jira beeti animaa booddanyaatti eegaluu deemti tikeettiin hin jiru osoo namni akkanitti ta'u tikeettiin hin jiru jedhanii deebisan guyyaa sadi sigalee maaliif jettee gaafannaan tikeettiin haga namni kun jalaa qannasutu tikeettiin hin jiru ati hoo deemii mana dalagaa keessatti deebii yoo dalagaa qabaatti dalagadhu amma gabaabaa furmaanni ani godhu ani akka warri si jala jirullee dhaga'utti maal beeta akka kiyyatti furmaanni yoo jiraate taate mallaqa guurree ijoollee maneedhaatitti dhumaa jirtu tara galchuu qabnaa diinagdeen gargaarree jechuudha. Atis mayxee bakka kararraa mayxee jirta waan takka furmaata kaayan jirtu wanni ani siin ja'aa jiru bakka information asirratti hin qabdu wanni ani Suudiin tikeeta durii Suuduma baas amma Suuduma baas mootummaan Suudii lisbaasee yoo mootummaan guute arra yoo nama 400 guute nama 407 kana keessa ni galche yoo kum diidamu lisbaasee kanneef mana hidhaa dhufee formii guute nama 50 gaggeessa rakkoon sanirra hin jirre siiniif hin galle bakka galatoomii. Uummanni keenya hin galleef rakkoon noolii miti rakkoon maallaqaa miti
Suudiin duris if duraas waggaa kudhannan shanan duraas wanni godhaa turte foormu manarraa guutiidhaan hin galchaadha malee rakkoo kanaa miti. Innaa nu banneessiin waliif hin galle nama biraatiif hin hireekan. Nama biraatiif hin hireekan. Isin difeensuma haasa'unumaan keessan mootummaa irraa achi dhiibuudha malee mootummaan kanaatiitu rakkoo qabaa maal goonaa mootummaa kana karaa kamiini ijoollee teenya galchisiisnaa kanarraa haasa'utan. Okay, halloo. Waalaikum salaam. Nagaa sagalee ol fuudhe. Dhiibbaan mootummaa irratti godhuu qabamu ijoollee keenya bira dhaabbatu amma qabbanis deebi'aa jira. Dirqama hiriira itti ba'anii hamma danda'amini addunyatti dhiyyuudha. Addunyattis iyyaatu hin jiranii homaa maan dhufaa jiru hiriira irratti ba'uudha jedha akka yaada kiyyaatti walta'anii alaa fi keessaan. Itti fufi bitan dhufa. Alaa fi keessaan walta'anii uummata kana akka nabsee isaanii hambifnuu fi xinnaadhaa guddaa odoo hin jedhini hiriira itti ba'uudha akka yaada kootiitti akkas jedha. Taani immoo du'aa illee onumaan keenyas godhaatuma jiranii du'aa itti jabaachuudha. Okay. Hiriira kana meedhaabu hiriira kana biyya keessaa eenyu qindeessuu qaba? Ala kana eenyu qindeessuu qaba? Mee kana naaf ibsi yaada fe'ate. Yoo as namoonni hedduun biyya keessaas ni jiranii. Namni warri biyya keessaas bu'aa jira. Ispoortii fuudhee deemanii mootummaa kana deeggaruuf dirqamaadhaaf abbaan keenya nutti gadhiisuu hin qaban wanta kanarratti. Nama godhanii godina hundarraayyuu hiriirri ba'amuun dirqamadha yaada garuu. Bara uummanni ni baha eenyu qindeessuu qaba eenyu lallabuu qaba akka uummanni hiriirri bahamu. Uummanni akkanuma lafaa kee nu taaluti. Hiriiraan bahu eenyu kan yaamu waamicha ka godhuu qabu eenyudha. Qoree qindeessituun eenyudha. Kanaa bara. Yoo akka uummata ni qabna hunduu sossodaateef cadhisaatiin jira sossodaatuu dhiisanii nam tokkocha godhanii irratti deemuudha ka malee akkamii godhamu. Okay, galatoo. Kana rakkinni ana ajaa'iba namni okay me ittuma fufna yaada. Okay, Abu okay. Namni as gubbaarraa gaarii deemi afur isiniifiyyu hin sowaa jiran dhugaan siima. Kaan dhiisiyyuu mujrimaati. Namni dhugaadhaan furmaata lafan keenya mootummaan kunittis dhiibbaa hin godhamin asumaa hin iyyaadha. Hin ta'u akkanni. Halo? Halo, itti fuufe'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itti fufi. Ana sekali kana tahu mengalata wallahi galata. Nama berani rabu berani saya mau kapta si arbon jira. Okay, itti fufi rakkoon qabu wani. Furmaata jette amma furmaanni warra amma Saudi Arabiyaa jiru. Majlisa Oromiyaa ta'ee majlisaan biyya keessa jiru ulamaa biyya alaa jirtu booturra waan kana gaaf takka gaaf lama dubbatanii dhiisuu duun ta'an. Sabni kun quuqamaa namummaadhaaf quuqamanii yoo lafaa kanii dhaabbatan malee har'a dubbataniiti ajandaa biraadhaa biyya adda addaa keessa ta'anitti baasanii akka waan namatti lakkoon warra biyya alaa jiru kana. Amma immoo namni as jiru furmaata barbaadan kajaba biyya keessa mootummaa biyyaa malee mootummaa biyya kanaadha biyya taatii qabeenya daamataati namni heera qabeen taa'u jee hin gasha. Koonni biyya keessaa zimjee taa'ee ulamaan biyya keessa jirtus koonni guguddaan majlisni jira soomana guyyaa shanii soomaa qabxee qabeen irratti dubbatu koo uummata kanaaf soomaa jee isaaf fila ajiri qabu akka
warri biyya keessaa manguddoonis haadholeenis wanni fiigdanii ta'anii waan biyya keessaa nama itti gararaa jiruuf inni qilleessa addunyaa tana gubbaa jiru qilleessa addunyaa gubbaa jiru warra mana hidhaa ta'u namni boolla keessa jira lubbuudhaan jira malee boolla keessa qarbamaan ilaa akka kaartooniin ofitti warsaawanii adiin itti bu'uu jirtu namni guutuu arguu jira nama jinni nu agartee kanaafuu furmaanni isaanii biyya jira mootummaa irratti dhiibbaa godhu. Mee obboleessa kiyya yaadni keellee bareedaadha yaada uummata reefuu seenarra dhagaye dhagaye yaadni kee yaada bareedaadha yaada uummata reefuurraa yaada xiqqoo bilchaataadha yaada kana waliin fingala warri kaan sagalee isinii taatu hin jiru kan daansii taphata kan tiktok irra jira kan shoo itti jira na dhagaye sanii miti kan bashannana irra jira artistiin keenyaa fi artiin keenya waanuma maallaqa isaanii malee waa'ee dhimmaa sirbuma qofa sirbuma itti wanta jiruufi malee quuqama Oromoo qabaatanii osoo hin taane biizinasa amma biizinasa ta'e ittiif jaalachiisu itti beekamuu itti maarreedha malee namni biizinasuma jiran irra baay'inni na dhagaye uummannumaan kaanuu ati namni nuti amma kana jala fiinu kunu biizinasa malee beekamtiidhaaf malee quuqama sabaa ka qabu ani nagar ani walitti madaali yoo saba biraa wajjin an jette jechiif isa miidha warri ammaas dhufee dhiisi uummata kaan quban qabu Oromoo Saudi Arabiyaa tana Habashaan illee hiriira bahaa jirtuuf kana artistoonni Habashaati illee kan hiriira bahaa jiruuf kana isaan quban qaban dhiisisan kan dhufee dubbatu kunis amma fakkeenyaaf sheekootiin asirra dhufte kunis ni dubbatan zaadii damee afuri abiyyis akka abiyyis tuqamuus yookaan abiyyi irratti akka dhiibbaan godhamuus hin fedhan akka sagaleen akkanaatu akkamii fudhata hiriira amma fakkeenyaaf yoo tana namaas gubbarraa hedduu laaybii dalagu waa'ee Suudii halkanii guyyaa dalaga waa'ee Sigmooshow ni beekta Abdii Bulchaa namni hin beekne hin jiru nama hidhaa keessa ture hiriira nagayaa hin fedhu poolitikaas hin jaa as gubbarraa iyyuun faayidaa amma fakkeenyaaf kun amma isa qeequudhaan miti jechuun yaaduma nin iyyaa zaadii damee afur as gubbaa sagalee uummataaf ta'a garuu gara tarkaanfii gama akshina yookaan sochii uummanni majlisaa yookaan abbootiin gadaa mootummaa tanarratti yoo kokkee qaban hin fudhadhu siin jaa nama hedduu maqaa sii kaasuun hin dandeenye zaadii damee afur gubbaa asirraa iyyu duba as gubbaa iyyuun furmaata yoo namni tokko gadi bahee hiriira hin baane ani amma fakkeenyaaf ani zaadii damee afur asirraa iyye hiriira waa'ee furmaata naasooyne kijibaatti hin jirre jechuudha akkanumatti iyyuu jira jechuudha meedaanatti jechuudha achirra wal qabneetti kokkee wal qabne anaaf Sigmooshow jechuudha ati fincila kaasuufi miti yookaan karaa cufuudhaa miti yookaan lagannaadhaa miti waan akkanaa jira warri zaadii damee afur haasa'u abiyyiis tuqaan fedhanii yookaan mootummaan tun dhiibbaa akka itti godhamuus hin fedhanii asii sagalee taana jira mee kan akkamii fudhatta Oggaa qabiyyaan safaaraa yookiin ambaasee Itoophiyaa keessa jirtu hiriirri maaliif itti bahuun barbaachisa? Hiriirri isaan itti bahuun seeraa miti. Eenyutti baha? Mootummaa ofiitti baha. Mootummaan ofiidhaan nan dhageenye bara biyya isaa sanitti rakkinni biyya keessa nan dhageenye bara nan dhageenye sirriitti waan inni siin jeerraa sii deebi'e. No imbaasii Suudiitti bahuutti hin jenne bara. Barkaadhaa jechuun asiin jiru ambaasee Suudiitti bahuu barbaachisaa miti. Mootummaa masara dhaqaniituma abooni waan biraan barbaannu fincilan barbaannu uummata Itoophiyaan lammii Itoophiyaadhaa taate biyyatti nu washi bakka gargaarsa ta'ellee manni
walitti handaa qollaa gurguru inni biyya alaa jirus daasbooraarraa haa gargaaramu waan isarraa hanqate jechuudha. Okay. Hidhaa kana keessaa jiru baasuun dirqama lammummaati. Dirqama namummaati. Kaafiras haa ta'u, waaqeffataa haa ta'u, waan fedhaa haa ta'u, lammiidhaa miti. Lammii biyya saniidhaa sitti akkamitti dhumee wallaala namni waan isaa maali? Ammoo kana sodaan barbaachisu. Nabii keenya keessatti hiriira nagaa bahanis hiriira gosa biraatti gartee waan biraa jedhanii isaanis danda'aniituma nama biyya keessa jiru qilleessa dunyaa sana qilleessa kunaa gubbaa jiraan jedhanii mattee mataa biyyatti namni mubbatti qullaa taa'ee namni malaataa kanarra ciisu kan goda keessa jirrus kan namni boqallee ala keessa rabbiin nu baasee taa'utti jirrus guyyoo eeggatu jirra malee waan sirriidha dhaga'i akkaan jedhe barani warri amma akka kiyyaa nama hedduu sa'aatii 24 as gubbarraa iyyuu jira sheekootii irraa fudhadhu baay'inni nama hedduu jira furmaata irratti siin lolan annaa ajaa'iba dubbiitu mataana dhukkubse dubbiintu mataana dhukkubsaa jirti ijoolleedhaaf sa'aatii 24 gubbaa ni iyyinaa ni boonyaa abiyyi rabboon garuu yakkaa siin jaan yeroo ammaan tanaa juuntaa bira dhaabbachuudha abiyyi irratti hiriira bahuun juuntaa lakkii haruma nagayaatiin akkasii siin ta'uu siin jaan naaf galuu diti duba sheekootiin maa as gubbaa iyyitiidha as gubbarraa maa lallabdiidha bara yoo furmaata hidhafan keenya iyyuun qofa maalii faayidaa isaatiidha akkasi fudhatan haya siniin jaan sheekootiin takka irra caalaan isaanii kanan waliin galan sa'aatanatti mootummaa abiyyi mootummaa oromoo irratti hiriira ijoollee suudiidhaaf bahuun poolitikaadhaa jeequmsaa jedhamana hara nagaa haruma fedheenu kanaaf rakkoon bakka kana namni kanan awwajne hara nagaatiin sagalee tahaa hin jirudha namni waan kana irratti waliin hin dubbanne yoo uummata kana ijaaree hara nagaatiin naamusaadhaan yoo jettee lakkii kan jiru ta'e kun sagalee jechuudhaan miti jechuudha. yaaduma keenya wal dhabuu jira malee uummanni biyya jiru majlisuma dhaqeen federaalaa jiraa miti. Majlisiin federaalaa kun jira boo mootummaa walitti dhiyaata hiriira karaarra baaree bahuullee fillee qabtaa jeequmsi biyya keessa jiru uummata kana kan hubatitanii ijaaniitu dhaqanii gaafatanii mootummaa kadhatan hin gala mootummaan ammoo biyya kan laalutti jiru kunis isuma xinneessuu jiru malee isa waan tokko beekamtiillee ofii walii namni akka sareetti gaafa Paakistaaniin nurraa hafuu jee mootummaan biyya kanaa karaarra baase halkan tokkoon dhufe amraan dhufee asitti wajjin dubbatee carrasanii Paakistaanii kan waraqaan qabne kun amma kana waan ti'amamnu maqaadhaan kabajii balleessi bichaa qaba. Mootummaa dhaba baduu jirraa warri biyya alaa keessa jiru. Mootummaa uffaa dhabne hiriiratti bahuun dirqama lammummaatii kan amma biyya jiru kan ilma nasin jirre hin jiru. Taa'anii gaafa biyya masjiida jaama ijoollee Suudiiti. Gaafa golra akkasa jaa ijoollee Suudiiti. Ijoollee Suudiidha kan biyya kan dhuftee fuudhin jirraa malee biyya galabbannaa hin dhufu. Haya, enu maqaan kee Abu Ali bar naagalee bar amma namni bar sooshaal miidiyaa fayyadamaa jiru namni sagalee ijoollee Suudiidhaaf tahaa jiru yookaan tahan jira jiru hara furmaataatiin deemuudha bar hin deemuudha faallaadha mootummaa jeen bakka gijee sagalee ta'u halkanii guyyaa booyaa footoo ni maxxansaa reef ka maxxansaa marree godhaa idiitii godhee zikirii rabbaasaa marree wallo garuu yoo hara furmaataati jettee no abiyyi no sinja kana rakkoon jiru kana akkanatti furmaanni dhumuudha amma miidiyaa hedduu argoon jira miidiyaa hedduu amma miidiyaa keessaa miidiyaan ani qeemus fagaarra dhiyeessuu miidiyaa kan waa'ee xiqqeetii fi waa'ee maalii haa mootummaa inni biyya keessa jiru sun wal bira jira mootummaa waan alamni arguu jirtu waan biyya kanarra sagalee takka warri amma miidiyaarraa sooshaal miidiyaarraa sagalee ta'uu jirra jirus seenoo yookiin jalqaba waan duraarratti ijoollee Suudii tokko haa godhaa ijoollee Suudii qaba taate waa ja'a xiqqoo turaa
Kutte? Okay. Okay. Network isi kuchisi. Hello? Hello? Okay, namni biraa yoo jiraatten bilbila linkii keessa tuqaatii qoy dhaabbadhu warri aad barbaadus asiin tuqee fi aadii linkii kiyya tuyxanii chiiniin isiniif erga jechuudha. Ani wanni na dhibee wanna kana as gubbarraa sagalee taana Abdulaziz, Abdulhakim, Abdulrazaq, Mariam Shamsu linkii kiyya as gubbarra jira. Linkii gattuqa aad godha san boodaan bilbila Ahmad Abubakarin jechuudha. Linkii kiyya isinii haayitiin jira. Gisee gattuqti aad na gooti san boodaan sifin deebisa bilbili miseenjeraadha. Yookaan miseenjeraan takistaayi naan jee yoo aad guruppeen sadarkoon hin jiru sinifin deebisa. Ati bakka sige ati sheekha. Namni biraa namni miskooliin qoy warra miskool kanaan deebisaa fi warra miskool godhee ani sagalee ijoollee biyya arabaa namni amma booda sagalee gadi ba'ee sagalee iyyaa asuma feesbuuka qofaa ka jiru isoo furmaataan namni keenya furmaata hin beeku. Furmaata iyyuu malee ka iyyuus kaan dhiisii rafee jira. Ka iyyuus cinaan warra abiyyoo tuqame ijoolleen Suudii Abiyyi irratti hiriira bahurra ijoolleen Suudii sayyoo achitti dhumtee irra caala. Namummaa mana hidhaa san keessaa bahee dhufe jechuudha. Ijoollummaa mana hidhaa san keessaa bahee dhufee za'aadii afur as gubbarraa iyyuu kuni ka abalutti beeynu yeroo meeqa wal falminu jechuudha. Yeroo meeqa wal falmaa jirra. Manuma hidhaa san keessaa bahee furmaata gisee lafa keessa furmaanni masaraa mootummaa duratti hiriira bahanii Abiyyi ijoollee ta'e nootuni siyaasaadha. Jeesii morma ijoolleen san achitti dhumtuu irra wayyaaf jechuudha. Abiyyi irratti yeroo ammaan tanaatti hiriira fincilaa miti hiriira nagayaa yookaan oofisa yookaan waajjira caffee yookaan shimallisitti ijoollee teenya nuu galchi jechuun yakka. Asirraa za'aadii damee afurii. Kuni furmaata hin ta'u jechuudha. Halo. Halo. Network isaa fila. Halo. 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 Salam alaikum. Waalaikumsalam. Akkam nagaa. Nagee. Waa'ee ijoollee Suudii irraa haasaa kana fakkaata. Argitee waa'een ijoollee Suudii akkuma beekamu mana hidhaatitti baay'ee dararamaa jirti.
Dhagetta. Dhageetti fufi. Akkasi kaa'ate wanni badii qabu kaa ijoollee mana hidhaatitti wanni akkana shamsaa jiru argitee wanni akkanatti dhukkubsaa jiru mootummaa biyya kanaa osoo hin taane mootummaa biyya keenya sani ka maqaaf irra jiru sanii beeyta. Ayyee. Namni ammoo ay keessatti yoo inni irraan fudhatin asitti namni waan gochuu danda'u qabu homa takka wanni godhuu danda'u qabu yoo imbaasiin biyya kanaatii fi Itoophiyaa suni argitee walii hin galin abadan wanni furmaata ta'u hin jiru. Mootummaa Itoophiyaa irraa yoo hin ga'in wannummaa furmaata ta'eetiin nu ijaniif sagalee ta'anii biyya kanaaf hin jiru jechuudha.